السلام عليكم. أكم نجا فيا خيسني دعوتوتا ولي شو يخين ولي توب أكما بيكم دو بنامي يوتوبي دو خنا بنامي أكسما ما ميلان كابو ماتي أكنا تاتن اسم جافتا أكا قد أسني قد آسين إنجا أما اللي لايك شير نقول آسين إنجا يوتوب ولي شو كن جافتك isin fayyaduu noolu je'eta yaada kanaafuu walee shoo dhiyoo kana baname maatiif muftaa itti dhiyaadha waa'ee tokko kan isin beeytanis fudhachuun fadha waan tokko kan hin beekus isinii kennuun fadha kanaaf mee gama barnoota tokkotti yoo deebine maal qabattee dhufte naan jechuun keessan hin oolu wanni qabadhee dhufee aappii tokko kan yoo isa qulqulleessine jawaalli keenyaa fi aappiileen as keessaa qabnu hundinuu qulqullina eeggatu. Kanaan isinitti himuudhaan dhufee kunis maali jechuun keessan yoo hin oolu waan ta'eef kunis aappii akkuma beekamu aappii pileestooriidha. Aappii pileestoorii kuni haadhoo mana kanaa takki immoo haadhoo aappiilee adda addaati jennee ni yaanna. Aappiileen as keessaa hundinuu haadhoon isaa pileestoorii jechuu dandeenya. Aappiileen kaan ilmaan isaati jechuu dandeenya. Aappiin hundi pileestoorii keessaa gabbu'e waan ta'eef inni kun gizeetti akka qulqulleessitu si gaafata jechuudha. Akka ilmaan isaa kan isa keessaa gabbee kana waliin qulqullina isaa akka eegdu si gaafata jechuudha. Mee qulqullina kana haala akkamiin eeynaa takki immoo maal akka nu gaafate maal heeyyama inni nu gaafate akkamitti guunnaaf qaje'u nafaana turaan isin jaa kanaaf amma kallattumaan gama aappii qabadhee dhufetti deebina amma aappiin kunis kamiyyoo jettan aappii akkumaan isinitti himee aappii pileestooriidha. Pileestoorii kan hin beekne ni jira yaadu namoonni beektanii isa kana mee isa kana akkamitti keessa gadi buunee isa keessa isaa qulqulleessina akka mana keenyaatti akkamitti qulqulleessina kaje'uudhaaf yoo isa kana keessaan qulqulleessine malee aappiileen kaan dhukkuba fuudhee waan nu cinquuf jecha qulqullaa'uu hin danda'u. Kanaafuu gabaabumatti mee aappii kana seennee gadhoomineeti qulqulleessinaa jechuudha. Mee nafaana bu'aa hundi keessanuu galatooma dhiifama guddaan isin gaafadha nafaana bu'aati mee na jala bu'aa akkaan godhu san na waliin daawwadhaan isin jaa. Kanaaf amma kallattumaan gama pileestoorii seennaa isa kanatti akka gaccuqaasna gisee akkana gaccuqaasna kan nu ol namoonni beekta jee yaada. Kanaaf amma bakka kanatti ani amma piroofaayila jiimeel kiyyaa gubbaa takka yuutoob kiyyaa gubbaadha piroofaayilli footoon kun taa'aa fi asitti naabee malee bakka kanatti tuqaa sadii qabaa jechuudha bakka kanatti. Ammaas akkasuma jawaalli tokko wal dhaba. Waldhaba jawaalaati yoo ta'e illee hin beekne laakiin ammoo kiyya bakka kanatti piroofaayila footoo kana fidee jechuudha. Footoo kana hin godhuqee gama aappii qulqulleessuuf deemnu aappii abdeet godhu deemnutti deebinaa jechuudha. Amma kallattumaan pileestoorii keessan dhiifama guddaa wajjin akka inni fedhii keessaniin malee hayyama keessaniin alatti aappiilee as keessaa hunda abdeet hin goone akkamitti cufuu dandeenya kaje'uudhaan qabadhee dhufe jechuudha. Kanaaf isinis yoonii fi cufuun feenu ifuma otomaatika haa godhu jettanis ni laaltanii yommuu cufuu feena yoo inni guyyaan sa'a isaatti gisee neetii banannee shabaka banannee gabbu'ee nu jeeqaa takke abdee nu jeeqa jettanis ni cufuu dandeessanii mee akkaanii fi fedhii keessaniin alatti abdeet if hin goone aappiilee hundinuu mee eessaan goona kaje'uudhaaf qabadheen isinii dhaadde isa kana asumaan bakkuma kana gaxxuuna jechuudha. Hoggu gaxxuune akkanatti nu ol ba'a maay aappis geemis kaje'uun ammallee kunoo bakka kanatti amma maal jaa bakka kana dhuftanii jechuudha sitiinki kaje'u kana dhuftanii jechuudha. Sitiinki namni beeka jee laala ni beeka jee yaada amma bakka kanatti sitiinki kaje'u kana gaccuqaasna jechuudha. Sitiinkiin isa kana sitiinkii kana al tokko gaccuqaasna jechuudha. Hoggaa akkasi cuqaasne akkanatti nu ol ba'a jechuudha sitiinkiin. Jawaalaan wal dhabaa yoo inni akkatti biheessi ati jawaala kee ni fahamta yoo takki immoo jawaala kee aadaa isaa ni beekta waan ta'eef afaan jawaala keetii ni beekta. Akkuma biyya teenyatti na abbaan teephii isaa afaan beekutti isinis jawaala keessan afaan isaa ni beektanii waan ta'eef yoo asiin akkana dhuftan wal dhaba jawaalli waan ta'eef kiyyamma akkanatti naa fidee jawaalli kaan ammoo akkanatti hin fidu kaan mumkin akka fidaa jechuu kiyya amma oga kanatti naa dhufe bakka tanatti
tokkoffaa kadhufe kanana tokkoffaa kajiru kana dhooyinaa jechuudha. Amma ni mul'ata jeeti yaada tokkoffaatti bakka kanaa jechuudha. Isa kana gadhooyinaa jechuudha. Kallattumaan jeneraal kajiru kana akkaawunti automatic update kajiru kana gadhooyinaa jechuudha jaallan. Amma mee gadhooyinaa halaallu akkanatti gisee gadhooyinesi akkana katabbii hoddommeeseeti akkana katabbii hoddommeesee nu gafidaa jechuudha. Haga dhumaatti katabbii kana dubbisuu dandeessanii jechuudha namni ingiliffaa fahamtanii. Hoggaa inni akkanatti katabbii tana nu gafideen boodatti amma nuti waan aappii daawunlood ifii ta'uu fi kan fedhii teetiin malee daawunlood if godhu aappii fedhii teetiin malee daawunlood if godhu akkam feene cufuu dandeessuu fi akkasumas awutomaatik amma addilmaanis itti deemamu amma dhiifama guddaa wajjin aappii bakka kana bakka sadeen kana laazim beekuu qabdanii bakki sadeen kunis isa kamii yoo ta'an tokkoffaan isa kana jechuudha. Tokkoffaan ni mul'ata yaada isa kana akkasuma lammaffaalleen isuma kana sadaffaalleen isuma kana obboleeyyan kiyya akkasin laalladha amma akkanatti aappii sadeeniin akkana qalama diimaa gubbaa dibe kana tokkoffaa kun maal jaa app daawunlood preferences inni kuni fedhii teetiin malee hoggaa shabaka banatte waafaa'ifa banatte gabbuusa waa hunda aappii hunda si buusa jechuudha. Yooniif immoo cufuu feete akkatti cufuu jala kanaa qabaa jechuudha. Yoommoo neetii mataa keetii yookaan daataa mataa keetiitiin yoo kan akka waa hunda si gabbuusu hin feenesi ni cufuu dandeessaa jechuudha. Mee tokkoffaa isa kana laallaa lammaffatti isin gabbuu addeelmaaniin haga sadaffaatti isin agarsiisaa jechuudha. Amma tokkoffaan isa kana inni tokkoffattiin deebi'ee akkanattiin tokkoffaa kana gadhee jechuudha. Hoggaan gadhoo maal jaa app download preferences amma inni kuni over tokkoffaa maal jaa over onii networkiyya data keetiin hoggaa data kee kamataa keetii hoggaa banatte aappiin hundinuu fedhii teetiin malee siif gabbu'aa jechuudha. Isin amma ha tokkoffaa kun akkas jaa jechuudha. Ha tokkoffaa kuni data keetiin fedhii teetiin maletti si gabbuusaa jechuudha. Amma yoo bakka kanatti malaan akkanatti cuqaasne bakki kana caffee taate kuni maal jaa over wifi only jaa wifi fi qofaan si gabbu'aa jechuudha. Gisee wifi fi banattetti aappiin atiin feene hundi siif gabbu'aa fi hafeetu kan atiin feene hundi fedhii isaatiin siif bu'aa jechuudha. Amma ask me every time jaa amma kuni bakka kanatti sawmaati feetetti sa'aati buufachuu feetutti siif bu'a ifi isaatiif ifin buusu jechuudha. Isin galama kanatti yooma ati buufachuu deemtu sa'aati feetu sa'uma barbaaddetti buufachuu dandeessa jechuudha. Sadaffaa kanatti filatamaadha sadaffaa kana dhiifachuu dandeessa jechuudha. Nama sadaffaa kanatti dhiifadhee itti fayyadama jechuudha. Waayifaatiin yoo banattee siif bu'a fedhii teetiin alatti daataalleen akkasuma isuma sadaffaa kana filatamaadha sadaffaa kanatti dhiisnaa jechuudha. Sa'umaati fi feetee seentetti buufachuu dandeessa jechuudha aappii feete. Amma kana kana inni cinaa kunna isin galee jeetii yaada amma isa aappii isa sadaffaa tokkoffaa laallee isa lammaffaatti seenna jechuudha. Inni lammaffaanis akkumaan isin jee automatic update apps jechuudha. Amma akkanatti ilaallaa jechuudha. Akkanatti goga dhoowwine gachuqaasne maal fida katabbii sadeen nuuf fida jechuudha. Amma ka tokkoffaa kuni akkanatti gogaa caffee godhee geengoo tana duwwaa tana yoo caffee giseen godhee over any network ya amma la neti keetiin qofa data keetiin qofa kan update ta'u jechuudha. Ogumatti data banattee update ta'u hundi fedhii isaatiin jechuudha. Fedhii teetiin malee fedhii isaatiin update if godha jechuudha. Amma halamaffaa kanatti yoo gad deebise ka jidduu kanatti over wifi on rija wifi fa qofaan ifi isaatiif update if godha jechuudha. Aappileen atas keessaa qabdu hundinuu ifi isaatiif update if godha jechuudha. Wifi faan jechuudha. Amma ka jalaa kanatti yoo deebine hoo Hajala kun maal jaa doonti automatic update apps jama. Amma kuni inuman danda'amu mataa isaatiif yoo ati goote malee fedhii isaatiin appiin tokko update ta'uu hin danda'u sin jaa. Kamtu filatamaadha ani kan maannaa filatamaadha. Fedhumati yaaniin keessa gabbiyee jawaala kiyya update godha malee fedhii isaatiin update akka hin taane hin fedhu waan ta'eef akka ta'u hin fedhu waan ta'eef fedhii kiyyaan akkaan update godhadhutti qulqullina jawaala kiyyaa eeguudhaaf ani immoo don't out update apps kanatti filatamaadha isa kanatti dhiifadha jechuudha. Isin kafeetan filachuu dandeessanii jechuudha kana keessa. Kanaaf jawaalli keenya yeroo hunda
abdeet godhuu waan fadhuuf gizee hunda qulqulleessuu waan fadhuuf qulqullina jawaala keenyaa yoo ni eegnenne abdeet godhuudha jechuudha. Aappii hunda abdeet yoo hin goone jawaalli keenya qulqullina hin eegganne jawaalli keenya dhufee zaamaa nu godha. Aappiin hedduun yuutuub tahee feesbuuk tahee waan adda addaa waatsaappii tahee waan feete ilaaluu hin dandeessu. Akkasuma pileestoorii kana keessatti waan takka buufachuu hin dandeessu yoo abdeet hin goone jechuudha. Aappiin kee hundinuu hin hojjetu yoo abdeet hin goone qulqullina hin qabu dhukkuba fidaa jechuudha. Waan dhukkubni isa seenuuf abdeet godhuu fadhaa jechuudha aappiin hundinuu. Akka dhukkubni aappiilee jawaala keenya hundi seenee jawaala keenya mataa isaan balleessineef aappiilee keenya hunda abdeet godhuu qabnaa jechuudha. Akkasitti sa'aasaatti seentanii jawaala keessan abdeet godhuun isin laalti jechuudha. Amma ka sadaffaa kanatti buuna. Amma ka sadaffaa kuni maal jaa? Out play videos jaa. Isa kana akka gachuu qaasna. Ka tokkoffaadhaa maal jaa? Ka tokkoffaa kanatti yoo gachuu qaasne maal jaa? Out play video at any time jaa. Sa'aa feetetti daataa feeteen viidiyoo gabbuufachuu dandeessaa jechuudha. Fakkeenyaaf amma aappii tokko pileestoorii keessatti maqaa isaa sajjaltee amma fakkeenyaaf aappii tokko maali haa jennu mee waatsaappii haa jennu amma takkeef imoo haa jennu imoo kana yoo jawaala keenya keessa gabbuufachuu deemne oggoo itti katabne jalatti dalagaa isii nuu fida maal akka isin dalaytu viidiyoo kamiin nama dawwalti viidiyoo san gabbuufachuu yoo feetee automaatik daataa keetiin buufachuu dandeessaa siin jaaf tokkoffaa kun sa'aa feetatti. Halammaffaatis out play video over wifi only siin jaaf. Amma kun wifi qofaan viidiyoo aappii buufachuu dandeessuun deemtuu sanii hogga aappii san itti katabdee sii bane hogganni sii baqaqe keessisa jalatti viidiyoo sii fida dalagaa isaa dhaadheessuudhaaf. Dhaadhee isaa san buufachuu feetee buufachuu ni dandeessa jechuudha. Don't out play video hajoo kana sadaffaa kanatti yoo gachuu qaasne immoo kuni ka sadaffaa kuni don't out play video hajoo kuni buufachuu maa hin dandeessu jechuudha viidiyoo san. Laakiin buufachuun isinillee fayyadu maal isin gooti miti isuma kanatti dhiifatan isin filatamaadha. Yommuu waayifaa ifitti dhiifataniis viidiyoo san laaluu yoo feetan dalagaa isii sana hubattanii wanni sun akka isin tolu yoo laaluuf deemtan wanni kun na fayyadaa adda baafachuuf yoo deemtan isa kanatti yoo dhiifatan takkii daataa nama fayyadamu daataatti yoo dhiifatan baay'ee isin fayyada jee yaada meegaa gamanumaan keessaa deebina isiniif galee natti fakkaata mee haa booda deebinuun isin jaa amma kanatti booda deebineeti lamada keessatti deebina ammaas amma maal laalu deemna aappiilee keenya kan abdeetii nu gaafatan akkamitti nu gaafate eessatti nu gaafate mee bakka kamitti akkamittiin beekuu danda'a mee aappii kamtu na gaafate jee akkamittiin beekuu danda'a jechuudhaaf akka itti aappii abdeet si gaafate itti beekuu dandeessu kun olaal laafumatti gabaabumattiin sitti agarsiisan jala buutu obboleessa kiyya qaalii kunoo isa kanaan sin jaa isa tokkoffaa my appis games kajoo kana jechuudha isa tokkoffaa kana my appis games kajoo kana kana maqalama diimaa gubbaatiif kana isa kana gachuu qaastaa jechuudha amma akkana cuqaasnee halaalu laa kun obboleeyyiin kiyya qaalii akka kijibaanaan hin jenne akkanatti beekuu dandeessanii jechuudha. Amma ni aappii meeqaatitu abdeetii na gaafate aappii 12tu abdeetii na gaafate abdeet ol kajoo kana jechuudha. Amma aappii 12tu na gaafate jechuudha abdeetii na gaafate kun walaal abdeetii isaan hundinuu isinitti ni mul'ata yaada amma laal amma yuutuubis na gaafate kunillee na gaafate kunis na gaafate kunoo asitti illee laal abdeet hundi isaa abdeet na gaafata laal isinitti mul'ata yaada abdeet naan jaa indi asitti illee abdeet tokko yoo godhu feete akkana mataa isaa gachuu qaasta yoommoo all abdeet godhu feete all abdeet isa kana jechuudha. All abdeet godhuudhaaf isa kana waa ifa daataa jabaa fadhaa kuni tokko yoo godhu feete kunoo akkanatti jala gaddeemtee gootaa jechuudha. Amma kunoo imoon na gaafatti googil kiyya na gaafata zoomiin kiyya na gaafata imoon kiyya na gaafatti akkasuma messenger facebook youtube kiyya na gaafata wanni hundinuu abdeet na gaafate abbaa 12 na gaafate mee 12 kun isa kana kunoo laata abdeet available isnaas kan kudalama kajoo kana isa kana jechuudha kudalama na gaafate jechuudha aappii 12tu akkaan abdeet godhu na gaafate jechuudha heyyama na gaafachaa jira maaloo dhukkubaan dhufa maaloo abdeet nu godhi maaloo dhukkuba nu fuusisini maaloo dafii abdeet nu godhi nu qulqulleessi
maal dhukkubni nu seenaa dhukkuba qaawaan nu seenaa nu qulqulleessii jechaa jira amma isa qulqulleessuudhaaf mee qulqulleesseetiin isinitti mul'isa lafaana bu'a amma appii tokko qulqulleessuudhaaf yoon ol godhe akkanatti ol godhe kunoona lamma ol godhe obsaan eeggadhaa obsaan eeggadhaa amma laali beautiful manni footoodha manni footoodha eegalee jechuudha amma dalagaa abdiit ta'uu eegalee jechuudha isinitti mul'ata jee yaada amma kuni laalamma kunoo laal eegalee jechuudha kun eegalee jechuudha eegalee amma kuni abdiit ta'uu eegalee jechuudha haga 20 deeme laalamma abdiit ta'uu eegalee heyyama nagaafatee heyyama isaa guutee kanis gattuqee abdiit ta'ee jechuudha yoon immoo abdiit ol godhuu dhiisee tokko tokkoon hin godha jee akkanumattiin stop godhaa stop diseen godhetti tokkichaan keessaa abdiit godhuu fadhu amma fakkeenyaaf isaa YouTube kanaan abdiit godhee silaalchisa amma YouTube kiyya ficho amma bakka kanatti amma mee YouTube kana godhee takki ammoo WhatsAppiin godha takki YouTube godha mee YouTube mo kanaan abdiit godha YouTube dhiifama guddaa godha YouTube kana hono laal abdiin nagaafate amma YouTube isa kana mee YouTube kanaan abdiit godha amma taa isa qofa kaniin abdiit godhuu fadhu ta'e isa kanaan abdiit godha abdiit godhe amma abdiit nagaafate download abdiit godhe jechuudha amma isa kana jechuudha yoon guutuu isaa godhuu fadheen godha yoon isa qofa godhuu fadheesi isa qofaan godha amma YouTube biyya abdiit ta'uuf deemaa jechuudha akkanatti isinitti ni mul'ata jee yaada amma YouTube biyya abdiit ta'ee amma kunoolaa 8 kana hisaabbatee jechuudha daawwattoota keenya qaalii kabajamoo ilmaan abbaa tokko ilmaan kutaa 11 hundi keessanuu YouTube kuni amma baname YouTube kanaaf maatii ta'a nufaana bu'aa waan isin beeytanis dhageeffannee isin jala deemna kan tokko nuti wallaalummaa teenyaaf finnees akka nu dhageeffattanii like share gootanii maatii nuuf taatan kabajaaf jaalalaan isin gaafadha galatooma waan dhageeffattanii hundi keessan galanni keessan bilisummaa ta'u amma akkana keessaa deebinee aappiilii keenya eega qulqulleessineen booda jawaala keenya akka feenetti itti fayyadamuu dandeenya jechuudha waan